Akka jiru dhalaa mudhii gadiin baajaay takkumaa guutaa baajaay tura. Ani maqama ijoollee tiyyaatiin na waaminii marraa meeqa sitti hima. Nan gute kaa kosii. Intal qabalee daddafiiti mattaawaqaa naa baasi mee. Hay hay intal lipstick ni dibattee moo ni nyaatte moo ni dhuyde kan ammaa kasii dibee listiroo yookaan gimbanyaa ta'uu qaba kolkolow. Sitti hin hafne muudii qabatte xaash baxaash mataa xaasaa qorronfee. Intal buttuu vaampaayar dhiiga namaa dhuge fakkaattaa ofirraa haqi. Wayii sittuu hin hafne gaana lakkaftee lafee udduu lafee kagandi biraa rafee haa afaan bochoo. Afaan mancororoo gootee badi asii qorronfee. Intal buttuu kookkoo ijoolleen sodaachisan san fakkaattaa bar mattaawaqaan ati naa kennitu narraa hafu. Nagayatti si sodaadhee. Harargeedha jirraa biyya jimaadhati dhiisuu hin dandeenyuu silaafuu qamaatii tahus na dhageeymee wahin sii himaati weennee tanaan bahee ganamaan ka'eeti ganda gaattiraan gahe mana aruuzaati achin itti gore jarri fira kooti yoon mana ol seenuu jarri na guddisee mucaan dheeraan tokko feestaala luqqisee jimaa qudaa ajaa'ibaa natti as facaase inni itti aanu urata naa raabse gammadeetin anis jimaarra gad ciise. Marxoo keessa seenee jimaarra gad ciise. Shamarranis hedduu ka gaafas wal barree barcaadha eegellee doowridhaan hiriirree afaanitti jimaa waliif axeerarree ka shubbisus hedduu waliin bu'ee dirree. Ejersaas fidanii nu jidduun girgiraa uudis qabsiisanii urgaansaa waan biraa as luqqise mucaan ni hiike haqaaraa warri axeeraru gaafa san dubaraa. Qamaatii akkasii hin garre san duraa raaji ta gaafasii saamiyyoon waan biraa naat dura kennaafii qabatan hiriiraa loowzidhaan maranii Haadhuu qabinarraa an fudhachuu qofa afaanitti irraa. Ittin fufe anis boqoo ofiin qixxeessee dargaggichi tokkos buna naa dhiyeesse hoggaan buna kanaan takka gad dabarsee tuun duru naa laatte ammaas bakka buuse. Jalqabaaf qamaatii qudaanin eegale san boodas uranni beeytaa natti tole bunaas wahin dhiisee irrattin dabale mirqaana jimaatiin anaa if wallaale sagantaan jireenyaa tarree natti gale faana bu'uun anis tilmaamun eegale kalaafensa hinaa qilleensaan yaabbadhe akkuma culullee. Baroomsas haa ta'uu boo ammaan xumuraa. Nan qajeelcha gaafas kan fedhe doktoora, daldala bal'iseetiin maallaqa hammaara, Finfinnetti galeetiin mana fooqii ijaara, itti dabaleetiis nin bita xayyaara. Tan amalaan gaarii miidhayduu dubaraa, filadheetiin isheen suutatti wal baraa, sobee hayyamsiisee bultii wajjin jaara, san boodan gad taa'ee ilmaan irraa hora. Naaf mul'atte gaafas addunyaan guututti, hiriyaa Baaraak Obaamaati an yeroo sanitti. Karoorri gaafasii isa akkanaati, qindeessan sagantaa beekaa gaanaa miti, abjuudhaa fi hawwii mirqaana jimaati. Yoon akkana juus boo hin aarin natti. Mee siifin odeessaa galata isaatii gurraan as ja'i natti. Mirqaanni gaafasii uf na wallaalchisee. Dura yoon ol ka'u girgiraadhaan jisse. Dhamalli ibiddaa madaba wal geesse. Firaashaaf boraatii gingilchaa fakkeesse. Shaashee fi guftaa nagan qabduu tan walitti bayse. Boksiin waan an seenne namuu numa obse. Galata gaafasii hin fixu odeessee. Jiddumaan gad bahuuf fincaan na jerjersee. Marxoon keessa turees na irraanfachiisee. Yoomin si yaadadhe keessaa na luqqisee akkan dhaladhetti qullaa gad na baase. Marxoo ol deebisu hoggan lafaa ka'ee harka faffacaasu sadeen wadaajaa san qilleensi na farsu. Mana yoon ol laaluu dachiitu naan cite irra caalaa haawwan afaan wal hanqatee kuun ija qabate kuunis na dhokate gariin yoon laaluu toomaa asiiffate dargaggeessi taanaan Sabooni maraate, kajuuf ka koflu magaalaan dhaabbattee fiiginsaaf fiiginsaa huddumaan if dhiitee hararran sahinaa bosonatti lixe tan gufuun na dhootte kotteen quba miilaa sadii bubuqqaatee kana teeraf Jaappoonii fi qaama qajimaatu fixee marxoodha fi kofoo kophee dabalatee waliin garre kunoo achiin eda bultee galanni isaa kanaa qamaatii yoo halkaniif guyyaa haalaan guddatte boo rakkoon akkanaa takkaa si mudattee. Tanaafuu dhageeysaa, warri dargaggeeysaa xiqqishuma hadheeysaa, warri lulluuqqattan ijarraa na hambisaa, qopheessee dhiheessaan Shambakii Ahmad. Akka jiru dhalaa mudhii gadiin baajaay takkumaa guutaa baajaay tura. Dhiirti baajaaja abbaan shayyoo seente. Baajaaja abbaan shanni fuuti dhiira. Dhalaan lama teenyaan wal nu rakkiste fi dhumnee jirra amma fa'a. Nyaataa dhiisanii mi'a kana. Nyaata taatu saanaa guutuun isaan hin ga'u. Akkasi roobni dhufe jaanii isaaniif horiin takkuma. Okkonoomii guddoo biyyarra inni fidaa jiru dhalaadhaan siin jabbalessa. Ayyee. Eessaa fuutee dha bilbila? Haatan sollaa ilaalaan jira mineen silkicha. Eessaa fuutee? Eessaa fuutee? Ati silkii kana eessaa fuutee? Eessaa? Ankoodhaa Ishi ishi na qabna. Na beektaa? Eh. Na beektaa? Silkii ani eessatti si garuu silkii kana ilaalaan jira. Silkii koodhaa kana na beektaa? Ishi. Na beektaa? Sin beeku eessaa fuutee? Nan gute kaa. Ishi na Kosii. Natta arra arra arra. Arra. Arraba dhiisi. Natti agarsiisi. Ishi natti agarsiisi. Bilbila koo. Maani tokko tokko. Nama seeraan si godha. Andi. Tarabaa Haadha sabboonaa ani maqama ijoollee tiyyaatiin na waaminii marraa meeqa sitti hima. Maal malee? Ani na waamin kalaas akkamitti ijoolleetti namni na waamu hedduu ollaan kiyya na waama alli na waama guutuun nama atillee kana na waamta. Tayyib ijoolleen tee kabajaa qabdi maaltu bade? Gartee akka duraa sanatti aleemiyyee, hayaatiyyee, nuunniyyee, miimmiyyee naan jedhe. Qalbiin tiyya ijoolletti na deebiti. Maqaa hayaatii habiibtii malee maqaa Micattii ati ta'ee nuuti. Mucattii miti da'eera. Ka deete sii haa guddatu. Na jalaa deebee. Ka guddatu sii haa dhalatu. Anuu hin guddanne. Yaa Rabbii. Yoo ka waamaniif dhufu anis tajameera. Micattii attam si uume. Akka baraati. Bara keessanii hoola. Keessan ka re'eetii? Citi ati. Citu warra kiyyaaluyyuu lama ta'a. Laftana si qabadhe ani. Lafti warra keennaa hanqatteetti. Kennee galaa barcumaa qabadhaa. Mucattii si dhiise ani.